Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh A'uudhu billaahi minasheyxaani rajiim Yaa ayyuhalladhiina aamanuu kutiba aleykumus siyaamu kamaa kutiba alalladhiina min qablikum la'allakum tattaquun Obboleewwan koo kan muslimaa baga baatii kabajamaa, baatii ulfaataa, baatii Ramadaanaatiin isiniin gahe, baga nuun gahe. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaatiin maal jedha? Suuraa Baqraa suuraa 2ffaa aayata 183ffaa irratti Yaa warra amantan! Soomanni dirqama isin irratti godhamee jira. Akkuma warroota isiniin duraa irrattuu dirqama godhame, akka isin Allaahu sodaattaniif jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Mee soomana jechuun maal jechuudha? Faayidaan soomanaa hoo maal jennee gaggabaabsinee qabxii muraasa haa ilaallu. Maa huwa as-sawm? Soomana jechuun maal jechuun? As-sawmu lugatan, Soomana jechuun lugaatti al-imsaaku, ofuma qabuudha jedhan. Nyaatarraa tahee, dhugaatiirraa tahee, haasaa fofokkottuu garagaraarraa tahee ofuma qabuudha jedhan. Wa ammaa fi shar'i, ammoo shar'iitti, fa innahu at-ta'abbudu lillaahi, Rabbiif masakamuu, bi tarkil mufaxxiraati, waan soomana namarraa balleessa shari'aan jetteen dhiisuudhaan, min xuluu'il fajri, baha fajrii irraa, ilaa ghuruubi shamsi, hamma aduun seentutti jedhan. Shar'iitti akkana. Soomanaa hoo, bu'aan soomanaa hoo maali? وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أبي هريرة irraa nu odeeffamee Rabbi isarraa haa jaalatu Nabiyyiin Rabbii sallallahu aleyhi wasallam maal jedhan Man saama Ramadaana namni Ramadaana soomane iimaanan wahtisaaban haala amanaa taheen haala Rabbi irratti herregataa ta'een ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih Rabbiin cubbuu isaa ma'siyata isaa isaaf araarama jedhan. Wa fii riwaayatin li Muslimin, riwaayaa takka ta Muslim keeysatti, Kullu camali ibni aadama yudaacafu alhasanatu bi'ashri amthaalihaa, cufti dalaggaa ilma Aadam isaaf dacheeffama. Alhasanatu bi'ashri amthaalihaa, toltuun takka 10 fakkaattuu isiitiin, ilaa sab'i mi'ati dicfin, hamma dachaa 700titti. Qaala Allaahu ta'aalaa, Allaahuun maal jedha? Illa assawma, soomana malee. Fa innahu lii, soomanni anaafi, wa ana ajzii bihi, galata isaa anumatu galcha jedha. Dalaggaa kaawwanis osumaa inni galata nuuf galchuu danda'u, soomana sadarkaa isaa ol fuudhee darajaa isaa ol guddisee anaaf jedhee ufitti erkise. Maaliif jennaan, yada'u shahwatahu, in dhiisaree fedhinnaa isaa, wa xa'aamahu, nyaata isaa, min ajlii, naaf jecha. Lissaa'imi farhataan, namicha soomanuuf gammachuu lamatu jira jedhan. Farhatun inda fixrihi, gammachuun takka wayta inni faxxaru, wayta inni guyyaa soomanaan oolee galgala soomana hiiku san, wayta bishaan of afoo kaahee, saambusaa of afoo kaahee, temira of afoo kaahee ijaan argu san, wayta sani jedhan gammachuun isaa takka. Wa farhatun inda liqaa'i Rabbihi, gammachuun takka ammoo wayta Rabbii isaatiin wal qunnamee jannata keessatti ni'maa jannataa babbareedduu waan takkuu ijaan hin argin, waan takkuu qalbii isaa keessa hin yaa'in ijaan argee, Maa laa aynun ra'at, wa laa udhunun sami'at, wa laa khaxara alaa qalbi bashar, hogga ni'maa babbareedaa akkanaa kanniin argee jannata keessatti gammachuun isaa takka sanii jedhan. Rabbiin nama kanniin cufaa argatu nu haa taasisu. Soomana jechuun fadlii darajaa gurguddoo qaba. Wa an Sahal ibni Sa'di radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Inna fil jannati baaban, jannata keessa baaba takkatu jira jedhan, balbala takkatu jira Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam jedhan. Yuqaalu lahu Arrayyaan, maqaan isii Rayyaan, dheebu bahaa, dheebu baasaa ka jedhaniin. Yadkhulu minhu assaa'imuuna yawma alqiyaamah, guyyaa qiyaamaa ka warroonni soomanan qofti seenan. Laa yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, tokkoon isaanii hin seenan warroota soomanan malee jedhan. Rabbiin nama Rayyaaniin argatu nu haa taasisu. Soomanni darajaa gurguddoo qaba, fadlii gurguddoo qaba. Nama keessa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Guyyaa ammoo zikriidhaan, halkan ammoo dhaabbiidhaan nama jajjabaatee fadlii kanniin argatu nu haa godhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.